بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa bakka jirtan maratti, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanni arraan tana insha Allah wal yaadachiif dura lubbuu tiyyaaf eegatii isiniif wanni wal yaadachiifnu waa'ee irra walii dabruuti. العفو, dhiifama walii godhuu jechuudha. Dhiifama walii godhuu jechuun nama tokko nama irraa kafalachuu dadhabdee yookaan nama kana firraa dhoorkuu dadhabdee bakka firraa rabbi irra dhiifne osoo jechuu osoo hin tahin, nama irra odoo irraa kafalachuu dandeessu, osoo humnatti qabdu, rabbuma jettee irra kutuudhaatu rabbi jecha irra walii dabruu jedhama. Rabbi jecha irra walii dabruun bakki isaa guddaadha. Duba seenaa takkaan isin yaadachiisa. Gaafa warra ergamaa rabbii irratti صلى الله عليه وسلم, Aishaa irratti munaafiqtoonni olola dharaa afuufan, waan takkaa dalagamee ture duba. Duba rabbiin quraana keessatti dubbate, إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. Warreen dubbii kijibaa warreen fidan, warreen kijiba dhara, warreen maqaa sakkabaa warri Aishaa irra kaayan, عصبة منكم, isinirraa hije rabbiin سبحانه وتعالى. Duba isinirraa, isin jamaa muslimtoota irraa jechuudha. Ummata munaafiqa abbaan. Waan kana keessa irratti adda durummaadhaan mataa dhoofatee waan kana kadhara afuufuu ture Aishaa irratti Abdallah ibn Ubay ibn Salul nama jedhamu jechuudha. Garee ijoollee jaaree Aishaan zina daleede jechuudha. Jaaree waan kana dhala afuufuu ture. Hanga aayanni quraanaa kun hin bu'initti manni ergamaa rabbii صلى الله عليه وسلم girgiraawee, Aishaan ifirraa deemtee mana sii galtee, rasuulli rabbii صلى الله عليه وسلم deem mana keetii gali jeeni, akkasitti duuba dubbii tana qorachuu seenan jechuudha. Dubbiin nama wal shakkisiifte. Duuba gama dhumaarratti nama warra olola afuufuu kana keessatti namni argame nama Misxaah jedhamu. Misxaah namni jedhamu kun nama Abuubakri bira jiraatu, haa Abuubakriin qallabu, haa Abuubakriin nyaachisutu dubbii tana keessa argame jechuudha. Hoggaa duuba aanni quraanaa kaa Aishaa qulqulleessu bu'e, Abuubakriin Misxaa kana akka firraa ari'uu murteesse. Kakate. Ganaa isa kanaaf tolan oolu jee kakate. Duuba rabbiin سبحانه وتعالى aayata quraanaa buuseeti, ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. Hin kakatin warri rabbiin tola bira kaayee tola namarratti oolu. Tola hin oolu jettee hin kakatin. Miskiina maxxanfachuurra, akkasuma yataamaa maxxanfachuurraa hin kakatin jedhu. وليعفوا وليصفحوا, dhiifama haa godhuufi irra haa kutuufi jedhu. ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Rabbiin isiniif irra dabruu hin barbaaddanii jedhu. Rabbiin dhiifama isinii godhuu hin barbaaddanii jedhu. Hoggaa kana jee duuba Abuubakriin ni beeytan gaa. Abuubakr yoonii fi imaana ummata Muhammad miizaana tokkorra kaayanii, imaana Abuubakrii miizaana gama tokkorra kaayan, miizaana Abuubakriitu gatteessisaa jedhuba. Abuubakri gaa nama akkasiiti. Duuba Abuubakriin maal jee? Yaa rabbii kiyyan, wallaahi araarama kee yaa rabbii niin fedha jedhe. Akkasi fuudhee misxaa san deebise jechuudha. Mee laale, تخيل, laale obboleessa islaamaa, laale obboleettii islaamaa, nama tokko haa nama kee ilma intalateeti gurbaa keetii nama dhara akkasitti irra oofisan yoo naafisi taate, mee rabbi jecha irra ni kunnaa obboleeyyan. Duuba rabbi jecha dhiifama godhuu jechuun akkasi. Kanaa obboleeyyan, nama rabbi jecha dhiifama walii godhu rabbi nu haa godhu. Gaa waan kana gaa inshaallah dhiifama walii godhuu kana yeroo itti dalagan yeroo biraa himuu miti, yeroo biraa nama gorsuu miti, gaafa sirra dhufte jechuudha, gaafa aarte, gaafa dhugaa saniin laalatte rabbi jecha dhiifama godhuun duba sani jechuudha. Rahima maxxanfachuu jechuun nama tola si oole galata kafaluuf san mukaafi'aa jedhama, galata kafaluuf jedhama jechuudha. San tola ooluu osoo hin ta'in galata kafaluudha. Nama tokko fakkeenyaaf fira kee keessa kasi maxxanfate, kasi dhufe, kasi ilaale ilaaluun galata kafaluu jedhama. Ergamaa Rabbii gurbaan tokko sallallahu alaihi wasallam dhufeeti, yaa Rasuula Rabbii, orma tokko fira tokkoon qaba jedhe, aanaa tokko. Isaan na muran niin maxxanfadha, hamtuu nan dalagan tolaan itti dalagaa jedhe. Duba yoo dhugumaan akkana ka taasisu taate jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ati akka nama isaan akka nama daaraa owwaa isaan sifachiisuuti jee. Yoo dhugumaan waan kana goote. Kanaa jecha tola nama ooluu jechuun nama si mure maxxanfachuu jechuudha. Nama tola sitti hin oolinitti tola ooluu jechuudha. Osoo dandeessuu dhiifama namaa godhuu jechuudha. Islaamummaan tana barbaada jechuudha. Nama tola si oole bara hatta bineensi gaaraatu bar nama tolatti oole nyaatu bar. Kanaa jecha obboleeyyan, warra gaa dhiifama namaa Rabbi nu haa godhu, warra tola namatti oolu Rabbi nu haa taasisu. Anaaf isiillee waan kana warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Hanga sagantaa biraatiin wal garrutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.